Bismillahirrahmanirrahiim. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kun sagantaa Lakkuu Multimedia Production isinii qopheesse Yaada Lakkuuti. Inshaallah boqonnaa duratti qabxiilee hedduu kaasuudhaan gara keessanitti geessaa turre. Kunis sagantaa Yaada Lakkuu jalatti Feesbuukaa fi Islaamummaa jedhu irratti aadaabaa fi akkasumas wantoota dhoorkaman jechuudhaan kaasuudhaan Islaamummaa fi Feesbuukaa wal simsiisuu irratti argamna, yaadota lakkuuti jechaadha. Inshaallah wantoota boqonnaa duratti akkuma kaasuuf yaalletti, wantoonni ni dhoorkaman jedhamu hawaasni hordoftoonni keenya irraa eeguu qaban jennee kaafne muraasa keessaa tokko namni waan dalagu keessa daangaa akka hin dabarreedha. Limit ta'uu qabaadha. Yeroon fayyadama kennaa isaa akkaataan itti fayyadamnudha. Tafriidni jiraachuun qabu waan jedhu kaafne. Wanni biraa kan dhoorgamu Feesbuuka keessatti yookiin fayyadama Feesbuukaa keessatti hawaasni keenya irraa of eeguu qabu maali jettanii yaaddan dabalataan? Egaa hawaasa keenya Rabbiin barakaa nuu haa godhu, isiniis warra dhageeffatu kana kan itti fayyadamu akkasumatti illee irraa fayyadamus Rabbi nu haa taasisu, kan ittiin hawaasa fayyadu illee Rabbiin kiyya haa taasisu, ikhlaasa nu haa kennu jechaadha. Taxdiiraan isaa hedduu wantoonni irraa dhoorkaman waan ahkaama sharciitti akkaan haajaman kanii fi ulamaa'iin gurguddaa waan kanarra bahasii godhanii irraa dubbachuu qaban ni jira. Nuti har'a kan nuti illeen irraa aga tokko obboleen keenya irraa hadara jennee yaannu gariin isaanii jiranii. Qabxiilee asirratti kitaabni waa'ee kanarra kaayame kaayee fi qabxiilee tokko tokko amma nuti arginu keessaa tokkoffaa, hawaasni keenya sababaa gaflaa isaa ta'uu hin qabu. Akkuma reefu jenne, sababaa ba'uu keessatti sababaa isaa ta'uu hin qabu. Lammaffaa, Feesbuukni inni fayyadamu kun sababaa ibaadaa dhabuu isaa hin qabu. Masalan dargaggeessi tokko haa namni tokko isumaa Feesbuuka fayyadamu yoo earphone guyyaatti godhatee isumaa earphone fayyadamu adaanan. Isumaa earphone kana ofirraa hin baasne adaananii qaamanii masgiidaa salaatan. Gaafa kana gurbaan gaafa salaata irra jawaala harka isaa jirtu jaalate Rabbi wal dhabee beeka. Mumkin amantaa keessaa isa baasuu danda'a. Rabbi biraa waan biraa gabbare jechuun malee nama kana musna adaananii dhagaha. Salaata maan salaan dhugaatetti bonraadhi salaaniin dhumaami waan takkaan hordofu jira siin jedhe. Gaafa qalbii isaa keessatti salaatarra, qalbii isaa keessatti da'awaarra, qalbii isaa keessatti Rabbii kana gabbaruurra, amma Rabbiin hin jaaladha numa jaabeeka, namni hundi ammoo gaati gaafata. Rabbi jaalata, aboo wallahi Rabbi kana lubbuun qabuuf isin jaabeeka. Dhaqee dhungachuma hin taane malee silaa Rabbi kana waan godhuuf hin beekne malee isin. Laakiin jaalalti Rabbii maali jedhan? Xaa'aa isaa hordofuudha, waan inni irraa dhorke dhorkamu. Ati jaalala Rabbii, Rabbiin Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Muhammad akkam jeen gaafa dura: "In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Al-ittibaa hordofuun Rasuula alayhi salaatu wassalaam edaa jaalala Allah haati. Kanaaf gurbaan tokko gaafa osoo Feesbuuka laalu, amma Feesbuuka kanarra gaa filima garii jira, waan akhi tokko jira, waan shayxaanni bira taa'ee namatti guuree kama kama jabaadhu, amma xumuruu haate daqiiqaa 5 si hafe maarroo jee tafasa aga salaanni achi dabru. Gaafa salaanni dabre oo salaatanii firraa dhiise, amma fittulee jaan salaanni dabarraan beeki jira sutti nafarsu, aboo salaanni na jalaa taree mi jiru kaas ka akkasii yoo tawbatullee wayyaa beeki, ka akka magriiba irra kaayate magriiba jam'ii godhee ishaa'ii waan irra jam'ii godhu dhabee subi irratti ergee rafee jira beekan. Hedduun isaa iraata ittiin fidan, nama garii iraata fiddee jaartiin fiddee as keesse isumaa akkana laalu, abbaa baluu maarroo kiyya abiibii jettee bira dhaabattee afaan isaa wallaaltee maaluma akkanaa siina goota dhukkuba nyaadhu ati jee irra dhabamsiisuus hin dhabamu. Namni keenya kun gaafa wanni busy goote mataa hore. Kanaaf kanarraa tokkoffaa, lammaffaa irratti maal ta'uu qaba jenne? Sababaa gaffaluu inni ibaadaarra maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره إيه فرطا." Hin ta'in jee nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka warra nuti zikrii keenyarraa isaan laa yani aceekachiifne. Rabbi idaa zikriirraa nama gaffalsiisa jechuu kenna maanaan kun lakki akkanaami, Rabbi zikriirraa nama hin gaffalsiisu. Maanaan isaa gurbichi ibaadaarraa gaffale. Rabbi irraa inni gaffale فعاقبه, Rabbi maal isa godhe? Ni adabe. Edaa gaafa si adabe Rabbi zikrii si dhorka. Edaa gaafa si adabe Allah subhanahu wa ta'ala ibaadaa sirra jabeesse. Edaa kun adaba Rabbiiti subhanahu wa ta'ala. Ikhgaadi innahu gaafa kana gaafa namni fedhii isaa hordofe, fedhii Feesbuuka isaa jala kutee, Rabbiin maaliin isaa adaba jee? ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. أغفلنا يعني أغفلنا خن علماء كنت فسرا سبب قربان ذكر الرا دوبا قرأتي غفله جي جتة ربين غفلوا مسنين akka inni hin dandeenye isa adabee tasuma zikrii tas deemuu danda'u. Daawaa itti gootuun hin dhageeffatu. Bakka kana amata meeqa duraan baradhisin jechuu danda'a beekan. Waan ati amma daawwattu tana nuti sheeka meeqa irraa dhageenye. Warri keenya abbu torbatti Islaama siin jaa. Islaama warra isaanii garuu nuti nama shanyiin jannata seenee dhageenye kitaaba keessatti waan akkasiin agarree. Inni tokko kana, kanaaf taxdiiraan isaa hedduu, sanirraa tokko lama ibaadaarraa namni gaffaluu hin qabu. Yeroo godhuufii qabda. Limit akka reefu jenni san godhuu qabda. Daqiiqaa muraasa laaluun gaarii. Waan addunyaa keessa ooltan ilaalta. Garuu dalagaadhaaf ammallee waan isirra dhaamuu qabnu, dalagaadhaaf namni Feesbuuka qabaachuu danda'u qabu. Feesbuukni qaama tokko kan yeroo wahii waan wahii itti ilaaltee yoo irratti fayyadamte nama daawaa taate ittiin daawaa dhageeffachuu taate keessa jabaadhu. Yookaan daqiiqaa barnootaa barattootaa, daqiiqaa barnoota xalabaa ilmii, daqiiqaa itti namni dalagatu kana hunda feesbuuknummaa walitti qabatee bar Maark achi taa'ee appilikeeshina kana maallaqa itti nyaatan beektaa miti. Share kaampaaniin isaanii namni tokko $303,000 fi 3,000 immoo 300 foyi kafalaa warri share kaampaanii isaanii akkas walitti buusanii dhaaban gaafsan malee kun daldala jira. Waan namni biraa achi akka birrii ati asitti daataan laaltuun itti duroomu jiru ati immoo akka waan dalagaa gootee ibaadaa rabbi irraa keessumaa ibaadaa rabbi irraa wanni biraa shaaniin duniyaa tarii laafaa ta'uu danda'a. Ibaadaa rabbi irraa gaffaluun hin qabdu kan itti aansinee ilaaluu dandeenyu maqaa namoonni moggaafatan. Facebook wanni namni dhiisuu qabu taxdiiraan as keessatti nuti akka nasihaatti namaa goonu maqaa namni moggaafatu Facebook keessa maqaa akkamii moggaafatan waan jiru inshaallah ni ilaalla. Jazakallah khairan. Kana jechuun dhimma ibaadatti wal qabate ibaadaa jechaan ibaadaan islaamummaan goote kun yeroo wal qabate baay'een isaanii wanni yeroon alatti godhamu hin jiru. Fakkeenya salaanni yeroo isaa qabaa, soomanni yeroo isaa qabaa, zikrimmaanu gariinu yeroodhaan wal qabate masalan ka adkaar sabaa wal masaa, adkaar baada salaat yeroo hunda waan yeroo wal hidhate ibaadaan kuni yeroo garii yoo ilaalle haalli feesbuukni harkaanu qabu carraalee hedduu ka rabbitti subhaanahu wa ta'ala nu dhiyeessu. Zikriilee hedduu ka rabbitti nu dhiyeessan. Sa'aatiilee qaalii ta'an ka silaa namni carraa argadhe jedhee itti fayyadamee rabbitti dhiyaatu irra block nu godhaa ture jechaadha feesbuukni kun. Hawaasni keenya waan kana irraa of eeguun dirqama. Kaasatan yeroo baay'ee wantoota akka chaatii irratti yeroo waan namarraa fudhatu, wantoonni akka viidiyoo yeroo namarraa fudhata. Maal barbaada waan kana dhiisuun imaana jabaa barbaada, hubannoo jabaa barbaada. Yaanni lakkuudhaa yaanni amma isin sitti kaaftan kun hawaasa keenyaaf dawaa jedheetiin ni yaada. Kaasatan yeroo salaanni as kalaayee akka reef jedhame san waa mi'aayuun chaatiin dhufee kutuu dhabuuf namni Sensitive taatanii hamilee kee dabalaa dabalaa deema. Subhaanallah. Kanaaf wantoonni kun waan rakkoo guddaa hawaasa keenya harkaa qabu jechuun ni danda'ama. Fakkeenya salaanni jamaa akkatti nama darbu, namni quraana hin qara'u, yeroo garii yoo ilaalte baay'ina quraana hin qara'an namni as fuudhe daqiiqaa 5 kan irra hin turre feesbuuka daqiiqaa 50 sa'a 1 sa'a 2 irra ture. Sheekha hirribaa qaba. Maali maal taate dhugaa jetteen haboo wallahi ustaada waan hin beeku yoo quraana as fudhe hirribumaan mataa kana maali wanni sun beektaa sihirii shayitaanaa fi feesbuukaati itti jira. Feesbuuka yoo banate hin dadhabu. Rabbi sattaar. Rabbi nu haa sattaru malee. Kanaaf hawaasa qabxii kanarraa wanni hawaasni keenya hubachuu qabu jedhee kan akka yaada keessanirraa hubadhee feesbuuka fayyadamuun dhoorkama jedhaan jirrudha. Garuu daangaa darbu. Dhaga'anii jechuuf hin jenne. Namni eeshisii hin jiru. Ni dhoorkama ammoo ol kaanee jenne namni dhaga'u hin jiru. Gaafa fayyadamtan. Gaafa fayyadamtan irratti haasofnu. Kanaaf hawaasni keenya ibaadaa irratti xiyyeeffannaan haa jiraatu. Salaanni magriibaa ka ishaayii, ka asraa, ka zuhurii subilleen meebii sababa san. Ishaayii booda turuurraa kan ka'e subilleen nama jala waan taruufi kanarratti xiyyeeffannaa haa kennu jenneeti gaa afaan keessa irraa fudhadheeti. Amma wanni kun waan tokko qaba ustaadha. Asirra wanni nuti beeknu ikonomikaalii waan miidhuu qaba feesbuuk. Gaafa tokko mucaa wayii na qunname bakka wayii hadaaraa wayii irra turree hojii mana galle. Fiilima wayii itti ilaala inni. Duraan bakka waayifaa itti ilaala. Ka'ee qarshii barataadha. Qarshii 150 kiisha qaba. Deemee kaardii birrii 50 bitatee dhufe. Itti guute. Wanni viidiyoon gaa akka itti isiin fudhattu ni beektanii namni waa lafa'ee waan isa waraabee gadhiise akkasii birrii namaa guurata taphni jiru baafaa akka namni asumaa taa'ee osee like comment share godhu kana like naa godhaa comment naa godhaa jechuun kun beeki mallaqa garii nama keenyaati subscribe godhaa jira muuziqallee daansiillee maarroollee oseetuma irra guuree gaaf kaani yoo inni yuutuuba isaa yoo feesbuuka isaa kana inni banee like san bira duraan godhee fi walii gale jarri duruu keessaa dhawe gurbaan birrii 50 guuttatee dhufee deebi'e guuttate galgala sa'a 3 walakkaa. Yoo xiqqoo daqiiqaa 20 akkana viidiyoo isaa ilaalu fixe qarshii 100 keessatti hafe barataa beeki. Boru ganama taaksii maaliin deema maraatu malee nan gaafatu. Waluma ka'ee deemee aboonni tun na fichisiisuun iddoo qarshii 100 kaardii bitatee yoo deebu poolisiin karatti qabdee warri roondii halkan deemu tokko jira biyya tana keessa isin hin beektan ammoo waan sanii nama sa'aatii malee deemu kabalaan jirre isanii. Gurbaa fuula waxii dibanii nuuf fidan. Gurbaa maal taate jennaan yaa wakkatti kaardiin bitadhee reefuma kaardii birrii 50 binne namni kaardii bitu amma masalan duraan tokko gizeen dhagawanii kontirbaandii faa yoo naggaadee baluu jiran kaardii amma amma bita dafee gaa bilbilaa waa deemu. Hooggansa mootummaa jabaa keessa jira faa yoo teelee biiroo biraa galee waan san faan. Edaa amma zabana kana tamaariinis waan siinqii isaanii erkan silkii tana harkaa nyaatu jira. Duuba gurbaan osoo sagantaa san hin fixin dhumte. Namni sun ganama gurbaa hiriyaa isa bira jiruun birrii 5 naa kenni jaa waan taaksii. Eda galgala birrii 150 qaba. Akka barataatti birrii 150 guddoo beeka. Isin biratti amma birrii 150 beeku maami. Nama barataa biratti 150 qarshiin 5 gaafa dhabde beekta. Kanaaf ikoonomikaalii hawaasa kanarra dhiibbaa ga'anii jira. Yoo waan si fayyadu taate itti mallaqa baafte diin osoo ittiin bitanne. فذاك الخير. سبحان الله. Kanaaf qabxiin itti aanu maqaa moggaafatu. Maqaa namni akkam moggaafata? Shari'aatti maqaalee garii irraa dhoorkamanii jiran. Akka shari'aa Islaamaatti. Nuti gaa waan kana walaallu yaadni lakkuu jenne kunuu yaada gurbaa dura dhalatee fi duubaan itti dhufee bira akkanumatti taa'u kana ilmaan abbaa tokkollee ta'uu baatan amma Facebook yaada lakkuu gizee nuti jenne yaada lakkuu kana keessatti nuun jechuu danda'a. Daa'iin garii nama kanurra bahatii qabu kanurra waa fahamii qabu. Amma jarri kun amma islaamummaa karaa diriiraa kanaa fi feesbuuka waan taraa nagar waan jarri jiru kana waan amma kaleessa namni argee hojjete kan islaamummaa bira fidanii horii dhaleessanii irraa haasawan uummanummaa kun uummata aqlii hin qabne faa jechuu danda'a. Nuti akka kana keenye yaanni qajeelaan lakkuu magariisa kana jennee jirra. Inni diimaan biraan jiru kun waan itti dhufe diimaan kunii fi magariisni kun gaafa walitti ta'an halluu biraa uumuu deeman. Akka jarri kun osoo waliin cirre osoo waliin finne addunyaa tana keessatti sammuu namaa keessatti addunyaa tana keessatti akkamitti akka hirmaachuu danda'anii fi shoora addunyaa tanarraa fudhatan akkamitti fudhatanii ija eenyuutiin ija amantaa Islaamaatiin jenneeti waan kana laalu jirra hawaasni keenya yaada lakkuu gisee jennu ilmaan abbaa tokkoo gootan jettanii feesbuukni waan lakkuun taane tokko lakkuu godhaa jirta. Nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wasalaam feesbuukni alaaqaa uumaatu gaafa isa walitti hin qabu har'a dhufe har'a garuu nama itti fayyadameef alaaqaa guddaa qaba risaalaa nurraa galmaan ga'u jira. Kanaaf maqaa yeroo moggaafatu amma garii namaa akka biyya teenyaatti haa jiraatu baatullee malee maqaa ibaadaadhaaf namni itti fayyadamu feesbuuk irra fayyadamuu hin qabu. Fakkeenyaaf Abdul Uzzaa fa'aa jettee. Abdul Uzzaa, Abdul Kaaba fa'aa jettee, Abdul Nabiyyi yaani waan akkanaa kana fa'aa jettee rabbi si kaasee maqaa feesbuukaa moggaafannaan waan qalbii keessatti athareetu asirratti ol ba'a. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam qaama namaa kana keessa kutaa foonii takkaa jira. Gaafa kutaan foonii sun badde jasanni guutuu bada jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa sahiha. Fa'idan gurbaan Abdul Uzzaa fi Abdul Maarroo kana yoo Ansari Abdul Qaadir jeetuma feesbuuk irratti biyya teenya kana keessa waan akkasii jira waan sana beeytanii fa'aa. Sare Abdul Qaadir. Sare Abdul Qaadir jedhaniituma akkanuma warri yaa'u tokko jira. Galgalallee fedhu waraabessi illee hojii deema dhiifama naa godhani waan namaa tuqu kiyyaami waan akkasii san gabrichummaa rabbii tana nama sanii gabreef gooteef yaamu shari'a islaamaa keessatti haraame yaani kun ma'ruufa waan aqiidaa namaa balleessu. Ta'abiid ligayrillah. Kanaaf waan kana hawaasni keenya bakka kana dhiisuu qaba. Lammaffaa irratti maqaa biraa agartan mallee tasmiyaa kana yeroo laallu maqaa namni ittiin moggaafatu. Gurbamaa nagayaa kanaatu suuraa kana waa fuula haxaawwatte ta'a micoo takkaa fuudhee irra kaa'ee maqaa isaa Khadija waa'oo namni maqaa Khadija waa'ee natti aara eenyu jaa buleessu maqaa nama shamarranii kan Itoophiyaan yoo biyya teenya hin qabne Islaama barbaadee arge ijoollee teenya shamarranii dhiifama naa godhanii Khaddoo yaa'uu Jamiilaa ismu min asmaa'il banaat jenniitu maa qabatanii isaan gaa maqaa kiyya jettee Khadijaa isa kanutti aara Jamiilaan isa kana Aashaa hundi isaaniitu maquma jara kanaatiin banateetuma ka'ee dhiiratti seenaa bar dalagaa godhatee biizinasaan qaba beekni waan tana. Amma namni kuni dhiira wajji haasa'u jira waan haraamaa haasa'u jira oofee suuraan ergiif ga'uuf deema amma zabana kana waan akkasii jira beekese waan addunyaa kanarra deemu jira waan halaaka feesbuukni qabu keessaa tokko. Namni nidaama irra deemuu qabu irra deemuu qaba. Akka kana godhee hiriyaa isaa ka dhiiraa kana ol fannisee gaffannisee xumureeti gaafa irra naqqame akkam ol godha naqqameen kun maalise? Itti beekame. Wartumanii gaafa duraan hunda kan wanni sun keessaa ba'uu hin dandeessu. Gaafa wanni sun irra beekame gurbaan kun gurbaa kana ajjeesu malee wanni isa biran. Waan mistiraa qabu keessa fixe gaa jaartiin sii ta'a maarroon sii godha diyaaspooraadha biyya kanaatiin jira jaanii beekee san ijoollee biyya Arabaa fi biyya biraatti jirtu sana namni beekee takkiittuma feesbuuk irra argate ijoollee biyya saniitiin harkadhe jennaan namni dalagaa hin qabne beeka namni dalagaa qabu baanu ijoollee teenyallee badii waan jechuuf yaami namni dalagaa hin qabne isii dalagaa godheetuma itti dhagaadda qabe. Gaafa gurbaan akkasi maqaa jijjiiratee banatuunis khiyaanaadha hin ta'u haraama shari'aa islaamaatti dhoorkaadha. Akkasumallee intalti dubaraatis maqaa dhiiraati. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yamna attashabbuhu birrijaali wakamaan binnisaa. Namni tokko dhiirri dhalaa fakkaachuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ni dhoorke. Akkasumallee dhalaanis dhiira fakkaachuu ni dhoorke. Oluma ka'ee namni maqaa nama biraa moggaafatee wanti jechuun maqaa nama dhiiraa dhalaa moggaafatuun maqaa dhiiraa dhalaa moggaafatuunis waan as keessatti taxdiiraata jedhamurraa yoo harramfamu. Ni harramfamaa kun. Aadaamni jiraachuu. Maqaa moggaasuu keessatti namni filachuu danda'uu qaba. Filachuu danda'uu qaba. Akkasumatti illee maqaa ma'anaa badaa qabu. Masalan harree jettee moggaafatan feesbuuk irratti ol Jalduu jaldii isa faayitteetu murkaateetu amma kalbi faayitte saree faayitteetu amma maqaa akkanaa kanallee shari'aa islaamaa keessatti hin jaalatamu. Maqaa bareedaa Allahan siyyaan. Akkasumallee amma maqaa garii yeroo garii ati agartu maqaa feesbuukaa kana maqaa garii maqaa Allahaatti rarra'u. Allaha waan garii maqaa Allaha aayaa Qur'aanaa gara garaatiin namoota moggaafatan agartaa. Akkasumatti illee Maqaa nama ifitti yaamu shahawaa of keessaa qabu. Bareedduu Oromoo fa'aa jeetu gaafeete. Wanni akkasii sun ijoolleen maqaa akkasii babaatanii wanni xaaruu baatanii wanni akkasii sun yaamicha shahawaa qabdi. If dhaadheessuu qabdi. Har'a waa'ee suuraa nuun ilaallatu malee suuraa babbareechee maqaa akkana bareechee gaafa inni feesbuuk irra baase waa isiin feesbuuk irra baafte namni maal hordofa? Mee amma waan garaa isin nyaatu yeroo ammaa kana waan ani ajaa'ibu keessa daa'iin tokko waa barreessa. Ani isin hundi shaashaa irra waliin jirra gaa'e. Daa'iin tokko waa barreessee waan khayrii barreessee osoo barreeffama qofaan xumuree haadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam jee koomentii 30 agarta. Sirra jechuu fedhe kun gaarii bakka kana kun badaa jechuu kiyyaame amma akkasiin na hubadhaadha. Wannan irraa dubbachuu jiru maqaa hin taaneen maqaa hin jaalatamne maqaa hawaasa biratti jibbamaa ta'e. Karabbi bira jibbamaa ta'e islaamummaa wal faalleessu. Maqaa islaamummaa wal faalleessu namni. Gabricha bilisummaa jedhu. Gabricha bilisummaa. Waan inni barbaadu bilisummaa ofii inni isiif gabricha. Khaliqa isaa jara lachuu isaa fi bilisummaa illee ka'uumee gabrichummaa dhiise. Na biraan eenyu fiddee gaafa rabbiin isa gaafate isumaaf isa waliin dhiisati maaltu si gahe. Nuti wanni himnuuf isaaf isa waliin dhiisuu dura gaafa san akka ragaa walii irratti taanu obboleeyyan akhiraa haqiiqatan yeroo asii akkanatti xiqqoo akka votimee taataniif yoo hamilee godhataniif haasoo inuu kana taphatti hin jiru nuti. Akka guyyaa qiyaamaa nuti kunis miidiyaan kunis ragaa walirra nu baasuu ta'a. Gaafa saniif dawaan jiru maali? Har'aa waan jiru hunda wali himu. Waaqee argame irratti waan jiru yaadee namni tokko maqaalee akka amma kaafnee kanaan moggaafatuu hin qabu, safhaa isaa waan hin taanetti fakkeessuu hin qabu, safhaa isaa kan itti fayyadamu kana maqaa isaatii fi waan inni ittiin beekamu ta'uu qaba. Jeneraalii wanni asirra beekamu qabu ani yoo Najaa tahe inni yoo Khaalid tahe Khaalid bin Fulaan ni gaaf. Fakkeenyaaf Aashiqaa fa'aa jettee amma shamarran teenya maqaa moggaafatuu jiranii loohoo bareedduu maarroo waan akkas akkasii tokko ijoollee maqaa bareedduuf loohoo baafatan amma boruu galgala dhukkee akkanurraa hin kaafne asumaan dhiifama gaafachaadha maqaan akkanaa kuni hin jaalatamu. Tokko maqaan shahawaatti nama yaamuu hin qabu, lammaffaa ibaadaa hin taanetti nama yaamuu hin qabu, shahawaatti nama yaamuu hin qabu, maqaa jijjiirattee ati dhiira taatee dhalaa taatee wal jijjiiruu hin qabu. Naamusa maqaa rabbi sii kenne fi shaklii rabbi sii kenneen akkaataa rabbi sirraa barbaaduun gaafa deemte bu'aa feesbuukni kun qabu kareef jenne san dhandhamuu dandeetta. Yookaan yoo thumma latus'alunna yawma idin anin na'iim qaamni ni jira jechuudha. Jazakallah khairan. Kanaaf aadaabni islaamummaa subhaanallah ana أفهم من هذا الحديث حديث كان رواننا هو بدو جزارا إسلام ما هون وفني وان إسلام ما الرهين دبا نجم ما فرطنا في الكتاب من شيء إسلام ما خنا كيسة ونحن تتكن جروتنا ما قلنا كليسة فيسبوكا وقاه ولا تبقى ولا سديت وقاه دي دمان قوتين كان أمك التراسون سير التكاي ونكونين أوركان كونين على رجعون بل إن إسلام ما رحمة إسلام ما إله إسلام ما جبين إسلام ما غرسيسا كني ما قلت الحمد لله رب العالمين. Egaa waa'ee dhimma feesbuukaa kana keessatti maqooleen gargaraa ni jiran haqiiqatan. Kan yoo jennu maqaa wanni jenneef islaamummaan maqaa waan tartiibatti keetteef kanarraatti haasa'amuu danda'ame jechaadha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nam tokkoyyuu ilma isaati maqaa gaarii akka baasu, maqaa gaariin akka of waamu, maqaa haraamaa irraa akka of dhowwu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam karaa godheef kunillee nama maqaa moggaafatu ana jedhee bakka sana irratti ani ebalu jedhee waan of ibsuu fi maqaan gabricha Muhammad, gabricha Kaabaa, gabricha bilisummaa, gabricha akkasii, gabricha Oromoo, gabricha Amaaraa, gabricha maali yaani maqaa gargaraa waan rabbiin alatti jirutti of rarraasanii gochuun akka dhoorkametti. Kanaaf hawaasni keenya baay'een olaallimmoota alhamdulillah maqaa babbareedaa qabanii maqaa gariin maqaa ilmaatiin of moggaasaa abuu fulaan, ummu fulaan, haadha ebaluu, abbaa ebaluu, haadha maalii jedhee of moggaasaa. Kunniin immoo gara tokkotti yoo maqaa ofiillee ibsuu baatanii maqaa ilma qabaniitiin kun yaa'u godhames irra dansaadha jedheetiin yaadaa jechaadha. Maaliif maqaan haraamaa maqaata gargaraa irraa fagaachuu qaban waan jedhudha. Inshaallah guyyaa har'aadhaa feesbuuka yeroo gaggabaabduu irratti xiqqeessineeti malee osoo feesbuuka unqiin kan seenne qabxiin takka isaatii guddaa fudhatti har'aaf kan warra gabaabsine yaada dhumarratti ergaa gabaabaa qabaatan dabarfattanii kutaa kana goolamnaa jechaadha. Jazaakumullahu khairan. Egaa feesbuuka keessatti amma qabxii nuti irra jirru dhimma maqaa waan jiru irra jirra. Maqaa kana maqaa akkamiiti? Baafatanii maqaaleen jibbamaa ta'an kam akka ta'e waliin ilaallee jirra. Hunda irraa ilaalle. Hawaasni keenya hubatuu qabu hunda irraa ilaalle. Maqaaleen namni feesbuuka maqaa ofii jeneraalee wasirra waan hawaasni hubatuu qabu akka reefu jette yookaan abuu fulaan ummu fulaan yoo jedhanillee homaa rakkoo hin qabu maqaa isaatiin namni baafatumaatu irra gaari. Maaliifi maqaa saniin hawaasni si beeka. Maqaa saniin hawaasatti himachuu deemta. Masalan osoo ati ani maqaa nama tokkoo Abuu Fulaan Abuu Muhammad jettee osoo moggaafatee namni tokko Abuu Muhammad jechuudhaan Facebook irratti si beekan. Maqaa keessan hawaasni sun hin beeku. Yeroo kana keessa Abuu Muhammad akkana jedha. Abuu Muhammad 100 waan fedhe haasa'uu danda'a addunyaa kana irratti fuula social media irratti. Abuu Muhammad akkana jedhanii yoo wanti keessan fuudhanii addunyaa irra gadhiisan wanni ati hojjette sun nama biraa biratti hammaatuu danda'a, maqaan ittiin nama baduu danda'a. Inni maqaan as keessatti ammallee tokko kan irra dabruu hin barbaanne maqaa amantaa wayirra akeekus namni moggaafatu hin qabu. Masalan Phexros oluma ka'ee Takla Goorgis Walda Maariyaam yoo jedhamne Islaamaa maqaa akka reefu jennee sani. Maqaa amantaa biraa irratti amantaan biraa amantaaf baafattu amma fakkeenyaaf Hayila Maariyaam gizee jennee humna Maariyaamii jedhanii akkasitti akka afaan keenyatti yoo turjumaan illee caccabsine silaa waluma keessa akkasi maqaa akkasii baafatuun gaariin ta'uu. Xumurama irratti hawaasni keenya ka Islaamaa ka gama har'a Lakkuu Multimedia Production wajjin yaada lakkuu kana yaada lakkuu kayfi addunyaa tana keessatti wal duraa duuballee amata dheeratti wal dhaqqabu lakkuu ta'ee amma wal bira ce'aa jiru. Hawaasa kana fudhatee waliin deemu jiru hubatu hordofu kanaaf dhaamsiin an qabu. Social media kamuu gaafa itti fayyadamtan akka Islaamummaan barbaadduu fi akka Allahan subhaanahu wa ta'ala isinirraa barbaadu gabbara ittiin fayyadamaa jechuu barbaada. Maaliif jennaan anna alhadafa wal miqsada bil khalq huwa ibaadatullah azza wa jalla. Kaayyoon namni addunyaa kanarra dhufeef kaayyoon dhalachuu fi jiraachuu keenyaa ibaadaadha. Allahan subhaanahu wa ta'ala hikmaa dachii kanarra nama uumeef wahii qaba. Hikmaa sanirraa ala waan inni nama irra uume sanirraa ala namni bahuu mirga homaatu hin qabu. Abbumti fedhe waanuma fedhe yaani teknooloojiin qaroomuu dandeessa, beekumsa gahaa qabaachuu dandeessa, sun dhimma abbaati. Garuu kaayyoo irra uumame san diigamuu hin qabu. Kaayyoo gaafa duraa Aadam dachii tana dhufeefii jira. Kaayyoo sanirraa gaafa bahe ni fashala. Hawaasni asin ni fashala. Akhirattis ni fashala. Tarii hordoftoota like comment sii godhan miiliyoona qabaachuu dandeessa. Tarii nama si faarsu wama argite gadhiiftee hordofaa baay'ee qabaachuu dandeetta. Inumaa hordofaa baay'ee qabaachuun yeroo hedduu amala sunnaa rasuulaatiin miti alayhi salaatu wassalaam. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Hedduu namoota jecha hedduu jiru kana duubaan Quraana keessatti yoo ilaaltanii jiraattan wa kathiirun minhum faasiqun. Hedduun isaanii finciltoota. Hedduun isaanii hin xiinxallan jee hima Allahan subhaanahu wa ta'ala. Heddumminni bu'aa akkan argamsiifnee fi wanni bu'aa argamsiisu hadafa nuti irratti uumamne san irratti jiraachuu akka qabnuu fi Facebook gaa hin fayyadaminaa jechuun hin danda'amu. Generally waan addunyaan waliin keessa jirru ni'ma argame ni'ma jennee fudhannu nuti akka Islaamaatti ni'ma argame kanaan ummata silaa addunyaa tana ittiin fasaaduu deemu dursinee akka Islaamaatti akka ilma Islaamaatti irraa fayyadamuu fi ittiin fayyaduufis haa jabaannuun dhaamsa obbolummaa kiyyaati dhaamsi xumura irratti hin qabu kanuma. Jazakallah khairan. Egaa Ustaaz Najaa hedduu si galatoonfannaa guyyaa har'aadhaa bakka kanatti argamuudhaan Lakkuu Multimedia Productioniif yaada lakkuu hawaasa keessatti sammuu keessatti kolmaddii jiru walitti araarsuudhaaf yaalii gooneef keessatti argamu keessa jazakumullah khairan. Yeroo biraallee egaa kutaatti aanu irratti wal garreenneeti kan abdii qabnu. Jazakumullah khairan. Kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa Lakkuu Multimedia Production yaada lakkuu kaasuudhaan sa'aa dheeraadhaaf isin waliin turtii godhe kana fakkaata. Egaa namni qaruuteen loomiirraa asiir yookiin juusa bareedaa dalagaa. Feesbuukni hadhaawaadha. Mi'eessuutu barbaachisa. Mi'eessuun Islaamummaa walitti qabanii waan silaa dhoorkaman irraa dhoorkamanii waan dalagamuu qabu irratti hirmaatudha. Waliigalatti qadiyyaan Feesbuukaa yookiin dhimmi Feesbuukaa fi Islaamummaa jedhu hin goolaban. Kutaatti aanu keessatti qabxiilee gargaraa kaasuudhaan gara keessanitti dabarsina. Turtiin keenya hanga ammaatti goonee kana fakkaata. Hanga ammaatti teettanii yaadaa fi qalbii keessan nuu kennitanii hordofuu keessaniif jazakumullah khairan wa ahsanallahu ilaykum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.